mucaa harree maal jenna? Barsiisaa taa'ee dhaqa. Callisi barattoota mucaa isaan jabbii yoo jenne mucaa harreen immoo maal jenna? Taa'ee danda'a dhagaa. Jedhi kutaa manaan baay'ee. Stooppii. Guddatta gadi guddadha. Dhagaa wayii. Tole barattoota mucaa isaan jabbii yoo jenne mucaa harreen maal jenna? Barsiisaa tarii taa'eedhuma ta'uun oolu. Akkam jirta obboleessa koo nagaa keetii fayyaa keetii utuu baay'ee si barbaadan si argadhe. Akkamati fayyummaa nagaa keetii maamila barbaadde dhimmatu jira moo? Eeyyee dhimma baay'ee na rakkise tokkotu jedhamtee tokko baay'ee jaaladhee gaafachuudhaaf baay'ee rakkachaan jira. Baay'ee rakkadheera isaaf waan tokko tokko na gorsitaa jedheen si barbaade. Maal abbee kun baay'ee salphaadha sin gorsaa sittiin maal tooraan qabadhu. Tole nan qabadha tooraanii rakkataa koo jira kanaa jedhi nan qabadha tooraanii na gorsi. Tole erga jettee sin gorsaa seeraan na caqase. Jalqaba irratti yeroo argitu akkam nagaadha fayyaa keetii jettaan. Ittaansitee maalatuun badde jettaan. Ittaansitee sababa si argeef baay'ee gammadeera jettaan. Isa booda immoo dhimma jaalala keetii itti himatta. Yes intalli koo taatee jirti jechuudha. Kanatti himachuun salphaadha. Kana guddaa goote nan deemattan himadha. Jalqaba irratti yeroo argitu akkam fayyaadha nagaadha nagaa keetii jettaan. Ittaansitee maalatuun ni badde jettaan. Ittaansitee sababan si argeef baay'ee gammadee jira jettaan. Isa booda immoo dhimma jaalala keetii itti himatta.